Nagaanii faraarri waaqayyoo bakka jirtan hundumaatti isiniif baay'atu harka fuunee akkam jirtu kabajamoof jaallatamoo daawwattoota keenyaa kan daawwachaa jirtan kun televiziyoona Mo'aati. Egaa qophii dirree wangeelaati. Qophiin dirree wangeelaa akkuma isin beektan abboota wangeelaaf gadi baasan akkasumas namoota dhuga ba'umsa gaarii qabanii muuxannoof mudannoo isaaniirraa nuuf qoodu. Dhaloonni kun immoo muuxannoo isaaniirraa waa barata jennu keessumaa godhannee qabannee isiniif dhiyeessaa turuun keenya ni yaadatama. Egaa har'as immoo kanuma kanaan wal fakkaatu nama baay'ee jaalannuuf kabajnu nama dhaloonni kun baay'ee isaan jaallatuuf isaan kabaju tokko keessummaa godhannee isiniif qabannee dhiyaanneerra. Egaa isaanis eenyu jechuu dandeessu? Namoonni baay'een keessan beektu, namoonni baay'een keessan immoo arguudhaaf namoota hawwitan keessaa akka ta'e beekamaadha. Isaanis egaa Paaster Abbitoo Kabbadaati. Paaster Abbitoo Kabbadee akkuma isin beektan Washington DC keessa jiraatu waldaa irratti tajaajilu namoota dhuga ba'umsa hojii bal'isuu wangeela Kiristoos keessatti ga'ee guddaa taphachaa jiranii fi namoota hojii waaqayyoo of qusannaa tokko malee hojjechaa jiran keessaa nama tokkodha. Isa kanaaf egaa har'a keessummaa keenya godhannee qabannee dhiyaachuu keenyatti nullee baay'ee gammannaa. Waaqayyoonis baay'ee galateeffannaa isaaniin waliin wal argachuu keenyatti. Isa kanaaf Paaster Abbitoo Kabbadee wajjiniin wal barreetuu gara gaaffiif deebii keenyaatti dabarra. Isa kana egaa sagantaa kana qopheessuun kan isiniif dhiyeessu ani Hambisaa Gurmuu, ogeessota kaameeraa keenyaa Abdii Qalbeessaa akkasumas sooressaa Cimdeessaa waliin ta'uudhaan hojii bareedaaf qulqulluu akkasumas immoo dhuga ba'umsa gaarii akka argattan abdii guddaa qabaachaa hamma xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turtii gaarii isiniin jenna. Waaqayyoo guddaa isin eebbisu, afaan yeroo keenyaa waaqayyoo nuuf eebbisu. Egaa paasterii wajjin wal barraa. Paaster baga nagaan dhuftani. Baga nagaan nu eeddani. Ameen. Yeroo keessan irraa nuuf qoddaniin waliin gaaffiif deebii gochuudhaaf eeyyamamoo ta'uu keessaniif maqaa daawwattoota keenyaan guddiseen isin galateeffadhaa. Waaqayyoo guddaa baraaf jireenya keessan eebbisu ulfaadhaa Paaster. Ameen. Waaqayyo sinaa eebbisonis baay'ee carraa guddaadha, baay'een gammada. Umrii keessanii dargaggoota akkasiitiin wajjiniin tajaajilu Waaqayyo yeroo fidee waan carraa kana naa kennee baay'een Waaqa galateeffadha. Amma kan hin jenne laphee koorraan dubbadha. Gammachuu guddaan natti dhaga'ama. Waaqayyo isinaa eebbisu, daangaa keessana bal'isu hin jedha. Waaqayyo isinaa eebbisu. Ulfaadhaa jechaa. Egaa Paaster Abbitoo eenyu isa jedhuuf egaa namni baay'een beeku seenaa keessan bal'inaan beekamaadha. Egaa nama aartii Oromoo keessatti duraan hojii gaarii hojii gurguddaa hojjechaa turtanidha. Amma immoo maasii Waaqayyoo keessatti nama hojii bal'aa hojjetaa jirtanidha. Egaa seenaa gurguddaa kaafnee waliin haasofnu mata duree hedduu qabaanna. Isa kana keessatti mee Paaster Abbitoo eenyu eessaa tajaajiluu isa jedhurraa jalqabnu laata? Tole. Akkuma maqaa koo miidiyaa irrattis akkuma beekani Abbitoo Kabbadeen jedhama. Duraan sirban ture egaa. Amma immoo Waaqayyo jireenya koo jijjiiraan faarfadhaa nan lallabaa amma paasteriidha. Naa koo sitti muufi kan inni dhaladhe begiittiin dhaladhe. Achi mana kunuunsa amma balbala ja'a duwwaadhaa isa booddee Damdollootti guddanne egaa Damdollootti kan baranne. Kana fakkaataa isa booddee Naqamteetti immoo koree aadaa Oromoo bultii biyya Wallaggaa jedhamee organaayizii ta'ee baay'ee baandii buutuu qabna turre. Abbootii yeroo sana turan walitti qabanii ijoollee biyya ijoollee naannoo keenyaa warra Yaarid graduate godhan Yaarid music school fidanii baay'ee baandii bareedaa qabna ture. Achi keessatti hojjetaan ture. Achiitu jennu haalli mijoomne yeroo sana rakkina tokkotu ture. Hundumti keenya hidhamnee turre achitti. Achuma booddee Wallaggaan baane achi Finfinneetti gallee
achumaan itti fufee ganni wannaa baay'ee qaba. Rakkina mataasaa waan baay'ee keessa darbee kaaseeta sana baasee kaaseeti koo baay'ee jaallatamaa ture. Nama hundumaatu beeka. Achumaanin Finfinnee ta'an ture egaa. Achirratti si dhaaba itti aansi waan itti gaafatteen sitti hima. Wannaan koo kana fakkaata jechuun seenaan koo kana fakkaata. Sirbarraa akkanitti gara kanatti dhufe immoo. Itti adeemna iyyee. Waaqayyoof galanna ta'u. Egaa Paaster Abbita'u akkamittiin gara dhugaa beekuu kana egaa isin amma sirbii dhiiga koo keessa jira nama jedhudha. Nama jechuun hin yaadamne jechuudha. Kana jechuun dhiigaa fi sirbii wal fudhatee nama ture akkamittiin gargar fo'ame laata inni kun meeshaa kanarratti waa xiqqoo. Kun gaaffii gaariidha mataa koo kanatu na dhiba. Anama waa'ee gooftaa Yesuus yeroo dubbadhu ani argitee nama baadiyyaatti guddatee beeki jechuun baadiyyaadha. Magaalaa xinnoodha. Artiistii gurguddoota argeen beeku. Nama baay'ee muuziqaa wannataan argeen beeku akkuma naladheen wajjinuman jaalladheen mannalle akkasitti of bare waa dubbachuudha. Artiistii guddaa jalqabaaf kaniin arge Xilaahun Gassasa Dambidollootti arge. Isa dura argeen wannaan sun anuma keessa jira kanarras dubbadheera dhiiga koo keessa an sirba nan dhaabe jedhee takka yaadeen beeku dhugaa dubbachuudhaaf jechuun kan haasaa mi'eessuuf utuu hin ta'in I have never dreamed. Garuu waa'ee gooftaa Yesuus yeroo ni baay'een jaalladha gooftaa Yesuusiin jechuun baay'een jaalladha jechuun dandeessu jaalalli Waaqayyoo beektu hundumtuu beeka namni Yesuusiin alanfatee arge. Kanaaf jireenya koo keessatti waan baay'ee na dinqisiisu guddaan sirba dhaabee jireenya amma jiraadhu kana ta'uunsaa kun it is a miracle jechuun dinqii Waaqayyoo jalqabanatti agarsiisedha. Kanaaf gara gooftaa Yesuus Kiristoos dhufee lammata dhaladhee jireenya kootu jijjiirame. Jireenya kootu jijjiirame achumaan akka inni itti ta'e hin beeku amma kanatti meettee hin beeku al tokkitti just one touch raataa taati. Kanaaf jireenya koo guutuun dhugaa ba'a. Yeroo tokko tokko akka itti dubbattu hin qabdu waan Waaqayyo jireenya keetti hojjetu Yesuus dhugaadha. Isa dubbifnu tuun ta'in amma yeroo lallabu baay'ee lallabuun jaalladhan yeroo tajaajila lafa yeroo amma ga'an luba yeroo wal fuusisuusi an Yesuus ni lallaba lafa boo'ichaattis Yesuus ni lallaba waa'ee du'aa ka'uusaa baay'ee lallabuun jaalladha. It's in me. Maaliif dhugaan tokko yoo si ife dubbatteen fixxu waa'ee Waaqayyoo afaaniin dubbatteen fixxu waan yeroo waan akkasii keessa galu baay'ee wanta ta'a wannaa keenya keessaa akka hin baane jireenya kun geeddare gooftaa Yesuus. Yesuus dhugaadhaa siin jechuuf hin jedhasa calluma jennee Yesuus jennee lallabdu waan he is real. He is real. Namootatti akkatti kana ibsitu hin qabdu. Kanatu na keessatti boba akkamittiin an saba koo biraan ga'a. Kanallee carraa kanallee argadde amma ijoolleen keenya baay'ee ijoollee dargaggoodhaa umrii keessanii ijoollee kana fuuldura dhaabbadhee kana dubbachuuf carraa kana argachuuf baay'een Waaqa galateeffadha dhugaa sitti hima. Waaqa isiniin qopheessee mo'aa TV qopheessee walitti konneektiin gochuuf wanna agarsiisuu keessanii baay'een Waaqa galateeffadha. Kanaaf utuun wannaa koo keessaan bahin jireenya koo gooftaatu na jijjiire kana akka itti dubbatu kana caalaa afaan ni wannaadhaan sagaleedhaan ibsuu hin dandeessu waa'ee gooftaa Yesuus na tuqe gooftaatu jireenya koo geeddare literally amma gara waggaa 30 ta'eera sirba dhaabe guyyaa tokko daqiiqaa tokkoof booddeetti deebi'ee waa'ee sirbaa yaadee hin beeku guyyaa jalqabanni na tuqirra kana ija jabinaan hin dubbadha. Akkas nama geeddara gooftaan lammata dhalannaan namni lammata dhalate nama haaraadha jedha. Nama haaraa si godha gooftaan. You have to be born again. Garuu lammata dhalannaan namni hin geeddarama. Akkasi na geeddara. An amma kana yeroo booddeetti yaadu nama takkaa sirbaa wajjin garbee jiraatu miti ture. An dur yeroon sirba sirbu horiif hin turre dhugaan sitti hima. Horii ta'uusaallee kan hin bare. Egan Finfinneetti galle kaaseetiin koo baay'ee beekamuun akkasoo giddaa gurgurame yeroo sana keessatti yeroo baay'ee yeroo sun baay'ee yeroo hamaa ture.
yeroo sanan arge horii akka inni fidu mataasa horiif jedhee hojjedheen beekon nan jaalladhan ture wannaa sana professionii sanan jaalladhan ture irratti immoo dabalee saban tajaajilu afaan sanas nan jaalladhan ture kana ture hojjetaa kakuu haaraa hojjetaa wangeela dhugaa jabaaduu gatii jilbakee. Waaqayyo isin eebbisu egaa dhugaama dubbachuudhaa fi gahee afaan Oromoo guddisuu wallaansoo hamaa sana keessatti illee egaa gahee guddaadha kan isin taphattanii dhugaa isaa dubbachuudhaa fi isa sirba jennu caalaayyuu afaan Oromoo wallaansoo keessatti waan ta'eef namni immoo jaalala sanaan wal qabateeti kan inni kabaja isiniif kennaa ture sababni isaa haala isin keessa dabartanii wanta sana dhiyeessitan sababa laaluuf irraa kan ka'eedha. Egaa namni tokko amala addaa ta'e irraatii adda ba'eeraa jijjiirameera kan jennu maal irratti hundoofneetu paaster amma fakkeenyaaf tarii dhuga ba'umsa keessan irraa yeroo tokko dhaga'een ture paaster abbi ta'uu erga gara biyya hambaa kana deemtanii booda kan isin ittiin deemtanii sirbaanii kan isin achitti modhatanii faarfannaadhaan kan isin jechuun dibamtanii achitti tajaajiladha kan isin eegaltan egaa gooftaama fudhachuun keessan iyyuu akka biyya hambaatti ta'ettidha kan inni odeeffannoo qabu haa ta'uuti namni tokko jijjiirameera yeroo jennu fakkeenyaaf ittiin jiraachuuf jecha waamicha keessan tarii immoo jireenya achi firra maatiin hiriyyaan namni itti baqatan hin jiru namni immoo jireenya isaa fooyyeffachuuf jireenya jiraatu sana wallaansoo mo'achuudhaaf utuu jijjiiramee jiruuyyuu waan inni hojjetu jiraachuu danda'a. Isa kanaan wal qabatee jimaata sanbata guddaa kana kilabii sirbaa sana booda garuu sanbata guddaa moo yeroo waaqeffannaa qabaachaa turtan waldaa kiristaanaa moo nattu turtan tarii namni tokko jijjiirameera yeroo jennu dhugaa beekuun amma eessaatti deemuu danda'a laata sana booda immoo kutanii mabiraa deebi'uun tarii guyyaa sanaa gaafa dhaabeera jedhee jettan guyyaa gaafa dhaxxanii namicha iddootti sirba sana sirbitanii sanaan dhaqee dhaabeera jettan sanaa murtoo maaliidhaan kaatanii dhaabeera jettani tarii wanti isin dhageessan jiraateeraa laata sana booda immoo chaalenjiin jiru maal fakkaata seedoo isin kaasna waan ta'eef paaster. Gaaffii gaariidha. Maayilli beektaa akkan dubbadhe gooftaa Yesuus dhugaadha. Dhugaadha jechuun dhugaadha akka jettee ibsitu nama jijjiiraa nama waan keessaa hin baane keessa jiru namoota diraagii akka afaan biyya kanaatti diraagii keessa ta'anii warra lammata gatii hin qabne jedhanii gatame geeddarree nama gochuu danda'a Yesuus Kiristoos. I am a living witness and dhugaan ba'a. Akkam ture sitti fakkaata akkuma sila dubbatte yeroon biyya ture darbee nan dhaqan ture waldaa garuu akka siireesii wanaa utuu hin taane utuu kanaan jiru kaaseetii koo baay'ee jaallatamaa ture murdaan baay'ee yeroo sana keessatti baay'ee cabsee ba'e. Kanaaf lafinni hin geenye hin jiru nan yaada yeroo tokko waa'ee wannaa kootiin booddeetti deebi'ee laphee kootti dhufe. Warra aariffa sirban warra beekamaa wajjin walitti organaayizii godhanii gruupii tokko nama 50 ture. Gruupii warra diraamaa hojjetan jira, nu warri vookaaliin hojjetan warri sirbin jira, warra sanatti kaaseetti isaanii beekame walitti qabanii warra lafa gogee beelli gale faan jiramini biyya keessa. Jara sana ittiin gargaaruudhaaf walitti organaayizii godhanii biyya tuurii godhaa ture Holiiwud sassaabuudhaaf warra wannan jechuudha gargaaranii. Achi gaafa jalqaba Ambootti jalqabne. Gaafa Ambootti jalqabnu gaafa maqaa koo ani mootummaan nan beeku saba keessa baay'ee galeeru wannaan koo kaaseeti koo. Gaafa jalqabanii gaafa maqaa koo waamanii namni baay'ee dhiyya ture fooricaa gaafa fixumoosa fooricanii dabal biis jedhan miti. Achi booddee naqamtetti gadi buune. Naqamte immoo wallagga immoo lafan itti dhaladhe. Achi immoo namni
warri na wajjin deeman hin dhagaana. Warri inni nu fuudhee deeme hin beeku afaan Oromoo. Yooddee gaafa gadi buunee gara Gimbii deemnee achi Asoosaa deemnee Damdolloo keessa as dhufnee Gambeela dhannee Gambeela keessa baanee karaa Mattuu Iluu Abbaaboor keessa deemnee Jimma deemnee lafa deemne hundumaatti kaaseetii koo baay'ee biyya keessa galeera. Gaafa maqaa koo waamee namni iyya. Akkas expecting goone dura akkam ture afaan Oromoo ta'uu afaan Tigriffaa ta'uu afaan Guraagee itti dabala fuudhamee deema malee akkas audience expecting gootu si galeera. Booddee gaafa Jimmaan geenyu Addaaraasha Gibee jedhama. Achi keessatti ni irraanfadhu. Namni irratti tuulamee sirbuun dadhabe jaalala namni wannaa qabsanaaf namichi inni nu geessa afaan Oromoon beeku. Booddee na waame. Inni immoo warra isa fa'aa wajjin bariisaa bara dargiiti. Booddee sirbuma jaalalaa sirbaa jirtamoo waan biraa namootatti wabraa jirtan akkas dhaan jedhe word by word. Jennaan yeroo sana immoo naqamteetti namnee baane akka jirutti gurguruppiin keenya dubti keenya jirguun jedhee baqqaatuu yaadee jiru. Gurbaan baay'ee beekamaa yeroo sana Amaariffaan maqaa isaa dha'uun barbaadu jechuun ayyama hin arganne gaarii miti. Baay'ee beekamaa still nama beekamaadha. Inni immoo baay'ee wannaa koo ture. He was my friend. Hiriyaa koo ture. Booddee inni narraa kun nama gaariidha maaloo jedhee naa dubbate baay'ee dhaga'ama gurbichi baay'ee haasaa ammas nama beekamaadha. Amaariffaan yeroo kaaseetiin kun beekame kan isaas beekamaa akkuma afaan Oromootiin kan isaa Amaariffaan beekamaa ture. Akka sanatti deebinee galle akka kana ture wannaan qabu ture. Utuu waraabameera ta'e nama gaba'umsaaf wannaa ture. Akka sana jaallatama ture si galleera. Achi booddee eega deebinee gara guyyaa 90 naannoofne biyya keessa. Achi booddee gara Harargee deemnee achi deemnee gara naannoon utuu pilaanii qabnu ganni dhufnaan Finfinneetti deebine. Eega deebinee booddeen yeroonuma sanan biyyaa bahe. Gaafan biyyaa bahu akkan itti bahe immoo nama arjoo tokkotu addanaa biizinesii qaba. Kaasii tokko kan siin jedhu iddoo hundumaa geera biyya Arabaa geera Awurooppaa geera lafa Oromootii jiran hundumaa geera biyya kanaas argatanii ispoonseriin godhaa nama kanaa achi mootummaan sun akka najjeebni anaaf yaadurraas kan ka'e dhufee immoo taalentii adnatti wanna haa godhuu yaada jedhuuni ispoonseriin na godhan. Achi immoo ijoolleen horroo tokko immoo biizinesii qabu achi maqaa isaanii dha'uun barbaanne maaliif hayyamatuun gaafatin. Yeroo sana miliyeenarii turan. Miliyeenariin bara dargii baay'ee nama yartuudhaan jiru. Isaan sibiila fichisiisu sanan baay'ee jara gaariidha. Hundi isaanii hojiin akkamitti wal barree obbolaa lamadha. Dhedheeroodha baay'ee. Baay'ee dhedheeroodha. Inni tokko boqoteera. Obbolaansa baay'ee nama utuun jaalladhuudha. Hiiltanitti cidha godhatan turan. Gaafa hiiltanitti cidha godhatanii Roohaa Baandiidhaa wajjin Mahamud Ahmad fa'aa wajjin ta'an immoo afaan Oromootiin wanna jedhaa Roohaa Baandii wajjin taanee sirbine achitti sirba na yaadadha Iyyaasee fi shoolee koo maaree sirba horroo beektu miti dhageessee beektaa I don't know innaa isa gaafa wanna jedhu gidduu isaanii galee isaan dhedheeroodha ani gabaabaadha gidduudha akkasitti wannaa jedhaa turre achi wal barree baay'ee jara still I love them baay'een jaalladha baay'een kabaja qabaaf achi wal barree wannaan abanuu fiyyuu biizinasii faan abanu waan tokko tokko na gargaaru baay'ee nama baay'ee gargaaru jirri nama naachuraalii nama gaarii nama akkasiiti. Booddee wanta mana muuziqaa siyuu barbaadde sii banne waan akkasii walitti dubbannee waggaa waggaatti dhufu Ameerikaa vakeeshiniidhaan. Gaafa dhufanii nama kana wajjiniin wal argan nama arjoo kana wajjiniin nama kana hin baafnaa yoo inni ba'uu barbaada ta'e waraqaa nan ergaa fi ati fixuuf hin dandeessanii walitti dubbatanii gaafa Ameerikaadha deebi'anii dhufan bilbilanii nama waamanii wannaa isaanii lafa dukkaana isaanii story isaanii deemee suuqii isaanii juukooti. Achitti walitti dubbannee barbaadde danaa mana muuziqaa sii bannoo immoo deemuu barbaadde immoo akkas carraan akkasii argameernaan utuu isaan afaan hin fitinnan deemaan jedhe maaliif yeroo sun keessa jiraachuu isaa mataan sasteetoo kanaafi wanti sirbu jedha sana kaniin irraanfanne maqaa isaanii dha'u ayyaman arganneef malee I love them
waan baay'ee jireenya kootti wanna na hojjetanidha. Yeroo sana paaspoortii baafachuu jechuun hin danda'amu ture. Paaspoorticha qaba ammayyuu diimaadha. Yeroo sanaa kaa'ee yeroo seenaan maaf. Paaspoortii koo waan hundumaa horiis qabu asii achi wanna jedhanii naa xumuranii utuu nan waan tokko hin beekin naa fixanii harka kootiin nagaanii achi immoo wanti nan hin irraanfanne yeroo baay'ee obbo Tasammaa Nagarii isaan amma lubbuun hin jiranaaf akka abbaa kooti. Isaan ture isaan itti aanaa bultii biyya Wallaggaa turan. Bulchaa bultii biyya Wallaggaa obbo Abiyyi ture yeroo sana. Isaan immoo itti aanaa turanii isaan turan by the way yeroon Zaruunfaa Alfinashfaa wajjiniin gruuppii Qoriyaadhaa Oromoo bultii biyya Wallaggaa sana keessa sirbaa turre isaan turan liidii kan nu godhan meeshaa kan nu bitanii kan maaloo akka abbaatti nu geggeessu. He was just like a father. Dhugaa dubbachuu baay'een kabaja. Amma ataatu maxxanuuf haadha keenya na dhaga'u ta'a yoo kana dhaga'anii baay'ee akkan jaalladhu cimuun barbaada. Yeroo baay'ee rakkinaa sana manni isaanii nuuf banaa ture. Isaanis mana hidhaa turanii. Achi isaan immoo akka wannaadhaa baaneen maanni isaa clearansii namoota wajjin dubbatanii isaan tunaa fixe obbo Tasammaa Nagarii. I never forget that man. Baay'ee kabaja guddaan qabu. By the way, waa'ee isaanii wanti hin irraanfanne yeroo sirba baafnu duri akka sirbichaan waan tokko tuqnuuf jedhamini akkaasuma maal isin reeffa gangalchitu si'ana nuun jedhu dhufanii jechuun waatti dabalaa nuun jechuudha. I don't know if sigala ta'e. Maaliifan kana menshinii godha hin irraanfadhu faamilii sana kanaaf hin purposely isaanii menshinii godha ijoolleen isaanii addana jiru. Iyyaasuu faa Saamu'eel Faaruut faa Waaqayyo isaan eebbisu. Isaan tunaa fixee akkasittiin utuun hin beekin Ameerikaa seene that was waggaa meeqa dura baay'ee ture yeroo dargii keessa kan hin bahe. Akkan addana dhufeeni magaalaa DC keessa toora sirban gara biraadha wajjin taane galgala sirbuu jalqabne. Maaliif sanaan hin jiraatan ture hojiin koo sana galgala sirbinaa wiikendiirra jimaata sanbata guddaa sirbinaa sanbata guddaa akkan dhufeen torban sadii gidduutti mucaan adaadaa kootii addana jira. Haati manaasaa waldaan deemti turte. Iseetti waldaan egeesse. Waldaadhaan na wajjin naan jette. Inni irraanfadhu. By the way, mucaan adaadaa kootiif iseen immoo waggaa meeqa booddee mana Bible school deemuudhaaf utuu naa kadhatamanii dhufanii hin beekani seetii biraa jiru. Gaafa sana immoo akka carraa Waaqayyo seetti agarsiisu Waaqayyo jireenya kootti argise gaafa sana dhuftee argiteetti. Akkasittiin hin jalqabee galgala sanbata jimaataaf sanbata duraa galgala sirbina turree sanbata guddaa ganama immoo waldaan deema. Akkasumatti itti fufee gara waggaa tokkoof walakkaa ta'a akkas sirbeera biyya kanatti. Sagalee Waaqayyoo baay'ee humna qaba. Innati dhageessu kun yoo laphee kee bantee dhageesse jireenya namaa jijjiira. Sagaleen Waaqayyoo utuma utuun jedhu dhumarratti waan sitti dubbadheef gaafa dhumarrattan si fida. Dhumarratti gaafa bonnaan koo laphee koo gooftaan tuqee gaafan disaayidii godhu gaafan godhu gaafan murtoo godhu na yaadadha. 16th Street jedhama kan inni irra jiraadhu yeroo sana. Maaliif Kolombiyaa rood lafa jedhu yeroo sana bishaan naannoo sanatti baay'ata. Achirra jiraadhan ture. Jilbeenfadhee garaa koo keessaan kutadhee Waaqayyotti himee achi booddee konfiraansiitu ture waldaa keenya. Waldaan yeroo waaqeffan Ethiopian Evangelical Church jedhama. Achi guyyaa sanbata duraa galgala mucaa sana bukkee jiruuni horii baaseetti kennee gaafa kennaan wannaa bakeetiin offering darbutti keessa naa kaa'ee jedheeni achi deemee gaafan deemu wannaa koo jalqabame gaafa si argan jalqabu galgala gaafa sirbituu sirba koo jalqabne I never forget yeroo san inni irraanfadhu dhumaa waan ta'eef gaafan deemu ijoolleen tokko New York dhufanii turan ijoolleen naannoo keenya warra sirba koo jaallatan nu wajjin dabarsuudhaaf dubbiseen gaafan sirba koo gaafan ni jalqabu dhaqeen abbaan manichaa nama Eertiriyaati. Booddee
ani har'aa jalqabeen jedheen kana dhagee the last time kan inni itti dubbadhe har'aa jalqabee ani sirba dhaabeera jenne hinne namichi expecting goone booddee achi muuziqoonni gaafa sirba koo jalqabanii ani isatti mee deebi'een bahee waldaattan deebi'ee that's it lammata deebi'ee booddeen ilaala akkasitti kan hin dhaabe kanaaf maaliif asirratti kaasee argitee waan tokko dubbachuun barbaada. Nami tokko yoo amma waan akka masala jettee waan rakkisaa keessa jiraatee diraagii keessa ta'uu waan keessaa ba'uu hin dandeenye haa ta'uu waaqayyoo keessaa na baasu yoo jette waaqayyoo hin danda'a. Miti wannaa diraagii keessaa baasu miti sirba dhaabuu du'aa kaasuu danda'a Yesuus nan kanan amana. Inni kaleessa sarras barabaraanis sanuma Yesuus dhugaadha akkatti dubbadhuun qabu hin hojjeta hin geeddaramne inni garuu namooti tokko maal godhu amma wannaa experience koositti maalan jedhaa yeroo waldaa dhufu baqqanaa kadhadhaa sirba kana nan dhaabaan jedhaa yeroo galgala dhaqee muuziqaa keessa galu moo jirayyuu yaadadhu si galee deep down keessa koo jira ture jechuudha. Akkasittiin deddeebi'aan ture garuu guyyaan itti kutadhee deep down laphee koorraa jedhe sana hin irraanfadhu yeroo sana waaqayyo waan nuyi ayyamnuuf darbee akka micciree keessaa nu baasu namooti tokko maal godhu amma paastariidhaan tajaajilaanis xinnoo tureera amma experiencein argeerra namni tokko diraagiitu na rakkisee nan ciqqameedhanii boo'u dhufanii maaloo jedhanii yeroo atarkar keessee irra kadhattuufi keessi isaanii waan sana hin jaallata beektaa. Hin kutanne garaa. Wanti sun akka keessaa ba'uuf hin kutannee bahuu hin danda'an. Waaqayyo harka nama darbee wannaa keenyan hin darbu. Waaqayyo darbee harka nama micciiru akkas miti. Waaqayyo fedha namaa wajjin hin deema akka seexana dhaqanii yoo hoolaa isa gurraacha hin qalleessin ajjeessa kan jedhu seexana. Waaqayyo garuu yoo feetani jedhe fedha keenya wajjin uume fedha kee micciiru. You have to be willing. Kanaafi namoota tokko baay'ee wanna ta'anii argeera namoota akkasii biyya kana namoota diraagii keessanii jiraniif kadhadheera namoota wanna addana keessan jiraniif argeera garuu keessi isaanii hin kutatu deep down sana ilaala waaqayyo keessaa kutannaan garuu sekondiitti fixu waaqayyo waaqa guddaadha waaqayyo du'aayyuu du'aa kaasa waan biraa miti this is nothing gooftaadha. Kanaafi akka kanatti waaqayyo kan kan maduu wanti dubbachuu danda'u namooti amma rakkina adda addaa keessa jiran warri na dhaggeeffatan warri diraagii keessaan ba'uu dadhabe warri machii keessaan ba'uu dadhabe warri waan adda addaa keessaa ba'uu dadhabe jedhanii waaqayyo hin danda'a. I am a living witness. Nama dhugaa ba'u nama argee harka waaqayyo. Kanaafi laphee keessan keessaa yoo kutattanii waaqayyo hin seenu. Kanaafi akka sanattan dhaabee deebisee waldaatti hin deebi'e lammata wannaa koo keessa deebi'ee hin beeku beektaa dhugaan sitti hima. Har'a waggaa 30 ta'a eegan tajaajila jalqabe almost umrii keessan jechuudha. By the way dafeet akkuma sirbi koo beekameeni akkuma sana waan dafee na waame goof ulfinni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Utuun gooftaan arganne jireenya isa bara baraa miti lubbuun hin jiru ture yoon waan meeqa keessa na dabarsinan beeka kan. Kanaaf waaqayyoon gaafa galateeffadhama waaqayyo waan meeqa keessaa na baasee lubbuu naa kennee nama du'uun ture karaa baay'ee amma kunoo young generation isinii wajjiniin Yesuusii maqaa akka waamu na qaqqabsiise waaqayyo an kan waaqan galateeffanne yoo haa galateeffatu. Kanaaf waan an hojjedhu hundumaa ulfina waaqayyootiif hin hojjedhu. Ulfinni waaqayyoof haa ta'u. Akka kanatti kan hin dhaabe eegan dhaabee booddee akka suluma na gaafatte salphaa miti maaliifi wiikendii hojjettee horii gaarii argattaa wannaa tokko yaadan qabdos hin dee'an immoo jireenya laayifii Ameerikaa baay'ee salphaa miti yoo hin hojjenne jiraachuu hin dandeessu eessumii obboleessi adaadaan hin jiru addan hin hojjettaa hin jiraattu hin hojjennu jiraachuu hin dandeessu. Kanaaf akkuma sirba dhaabeenii gaafa sanbata duraa sirba dhaabee isatti aanu torban isatti aanu keessa immoo gaas steeshiniidha kan hin seene jechuun artistii sanarraa baay'ee nama jaallaturraa gadi buutee gaas steeshinii wannaa guddaan achumatti achitti laphee koo naa cabse gooftaan isa booddee nan rakkifne. Haleluuyaa. Kanaaf waaqayyo immoo argitee waaqayyoon yeroo garaa keerraa
suma jettee barbaaddu waaqayyo karaa si geggeessa. Waaqayyo laphee ilaala. Ameen. Kanaafi baay'een turre utuu turiin waaqayyo karaa naa banee achuma keessatti sooloo gaafa jalqabu waaqayyo tajaajila koo eebbisuu jalqabee achumaanan tajaajilatti darbe. Asitti dhaabnee immoo waan nana gaafatu waan baay'ee keessan seeni maaliif Waaqayyo sinaa waan baay'ee eebbisu. garaa koo keessa jira. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaaduu gatii jilba kee. Waaqayyoo guddaa sinaa eebbisu. Tole egaan kabajamoof jaallatamoo daawwattoota keenya egaan kan daawwachaa jirtan kun televezyiina Mo'aatii qophii dirree wangeelaa irratti immoo har'a paaster Abbitaaw Kabbadee wajjiniin muuxannoof mudannoo jireenya isaanii irraa dhaloonni kun waa barataa isa jedhu isiniif qoodaa jira. Kanaaf egaa isinis sagantaa kana jaallachuu keessan laayik gochuudhaan yuutuubii keenya irra seentanii sabiskiraayib gochuudhaan waliifis sheer gochuuf hiriyoota keessan maatii firoota keessaniif dabarsuudhaan dhaloonni akka inni sagantaa kanatti fayyadamu isin jajjabeessina. Egaa sagantaa kana bira dhaabbachuudhaan deeggaruudhaanis immoo miila wangeelaa ta'aa isiniin jenna. Televezyiiniin kun kan keessan waan ta'eef. Egaan kabajamoof jaallatamoo daawwattoota keenya paaster Abbitaaw Kabbadee akkuma isin dhuga ba'umsa isaanii irraa argachaa jirtan egaa nama hojii waaqayyootiif waamamanii adda ba'anii hojii waaqayyoo hojjechaa jiranidha. Hojii waaqayyoo hojjechuu keessatti immoo rakkinni jira laata, miidhamni jira laata, beekamtii kaleessaa dhabuun jira laata isa jedhus kaafnee walii wajjin haasofnaa ammallee turtiin keessan waliin haa ta'u. Egaan paaster akkuma sila jettan gubbaa sanarra ture jaallatamaa namoota hedduu of duukaa buutota hedduu qabaachuun jaallattoota hedduu qabaachuun qarshii hedduu argachuun filannoo dhaga abbaatu murteesseetti seena waan ta'eef sana dhiisanii gara kanatti deebi'uun tarii isiniin ammam akka inni fayyade isintu beeka. Ammam immoo akka inni nama miidhus immoo sinumatu beeka waan ta'eef gama lamaanuutiin iyyuu maal fakkaata isa jedhu immoo kaafnee walii wajjiniin ilaalla. Egaan namoonni gaafa gara waamicha kanaatti dhufan beekamtii kaleessaa yeroo dhaban xinnoosee gara hafuurri isaanii miidhamaa lapheen isaanii hin cabaa wantoota akkasiitu jira. Kanaaf iddooma jiranitti of mijeessuu suutadhaniima yookiin immoo akka keessan silaa kana gama lamaanuu iyyuu suutadhanii sukkuumuunis jira. Isa kanaaf mee paaster maal jettu isin sana dhabuun isiniin waan miidhe qabaa laata? Jaalalli isin amma Kiristoos wajjiniin qabdan egaa baay'ee jaalala ho'aadha, jaalala gubaadha. Isa kaleessaa isa yeroo xinnummaa sanadha kan isin qabatanii jirtan waan ta'eef tarii sana keessatti wanti isin miidhamtan yookiis immoo akka eeddanii dhuftanitti gamana argataniitu laata? Maanni asirratti waan hin dubbachuu danda'u gooftaa duukaa yeroo buunu waan hundumtu akka biyya kana jennu red carpet miti calum jedhee wannaa mijaa miti maaliif wallaansoo qaba. Maaliif jireenyi biyya lafaa biyya seexanitti hojjetu chaalenjii qabna. Karaa adda addaa chaalenjii sitti fidaa salphaa miti. Garuu yoo gooftaan jireenya keessi jijjiiree gooftaadhaaf jettee kutattee baatee wanti biraa waan fedhe ta'u wanti booddee si ilaalchisu hin jiru. Waan baay'eedha tajaajila keessas kan jiru tajaajilli salphaa miti. Garuu sanan dumaa argite tokkoffaa jalqaba dubbii gooftaadhaaf hin jiraadhe jedhee namni kutatee ba'ee waaqayyo qobaan nun dhiifne maal jedhee biyya lafa yeroo jirtanii qorumsa qabdu garuu an isinii mo'eera jedhe mo'aan sun nu wajjiniin jira waaqayyo. Kanaafi wannaa baay'ee nu dabarsee isan dura fundura jedhu nu dabarsee tajaajila keenya eebbisee waan hin darbaman jedhu nu dabarsee waaqayyo akkasittiin kan jiraanne. Kanaafi tajaajilli chaalenjii qaba salphaa miti. Garuu kutannee waan fedha ta'u jiraannus duunus jedhamee gooftaa duukaa bu'ame waaqayyo amanamaadha. Akkuma sanaan ulfinni isaa nurratti dabalee daangaa keenya bal'isaa nu eebbisaa dibansa nurratti dabalaa deema. Waaqayyo kanaafi baay'een wanna jedha. Ani argitee namni akka kootii ani baay'ee nama beekamaan ture afaan Oromootiin baay'ee jaallatamaan ture sirba sanan dhiise malee saba sana nan jaalladhu wanti sirbu. I love my people dhugaan dubbadha. Ani yeroo sana duris yeroon sirba sirbuu ture gooftaan gidduu jira mini saba sanan jaalla afaan sanan jaalla wannaa biraa waan mootii biraan qabuun ture. Ani waan qoy waan tokkoon sitti waan si kolfisiisu asirratti
Faarmaasii nama baay'ee nama biyya keenyaa qaba ture Oromootatu qaba ture yaadatte ta'e. Yeroon faarmaasii bukkee darbu Finfinnee keessatti baay'ee rakkataa turre waan baay'ee dabarse egaa waa'ee koon dubbadha of course warri gara biraanis ana duwwaa miti ijoollee gara biraanis waa'ee gatii kan baasan waan ana duwwaa ta'eefan dubbataa jira waan baay'ee dabarse waan baay'ee dabarsin baay'ee yeroo cimaa ture na yeroon faarmaasii bukkee darbu kun kan abaluut almost kan qaban wannaa Oromoota maalan jedhee yaadan ture beektaa nami wannaas fi kennu jiru achi keessa nama faarmaasii qaban keessa kan baay'ee akka abbaan gargaaraa ture obbo Tasammaa Nagariitii fi maqaa isaanii I have to mention it again karaa obbo Tasammaa immoo nama bira obbo Margaa Guddinaa mootii jedhamaniin irraanfatu isaanii garuu warri gara biraan walitti siqeenya waan hin qabneef garuu kan keenya jedhee kun kan keenya jedheen gammadan ture faarmaasiin kun I'm telling you gooftaa duratti sitti hima faarmaasiin kun kan keenya jedheen gammade waan nama keenya qabuuf intiin akka kanaan ture yeroo intinii jedhaa turedha akka kanatti kan inni intinii jedhaa ture kanaafi gaafa deebitee gara kanas dhuftu saba sana nan jaalladha I love them from the bottom of my heart gooftaa duratti sitti hima baay'een jaalladha wanti gaarii ta'uuf namooti eebbifaman ka'anii namooti gurguddaan ka'anii jedhee nan yaadaaf ijoolleen dargaggoo akka keessanii baay'ee birdaniin qaba amma kanneen amma gammadee dubban maaliif sitti maasinii wajjin connected ta'uun koo amma ijoollee baay'ee na dhagaa maqaa koo beeku yeroo tokko isa faarraa beektaa ijoollee gujii faarraa naa bilbilu ijoollee gara ijoollee iddoo adda addaa wannaan koo lafinni hin ga'in jiru the whole Oromiyaan wajjin hin kadhadhaa gurbaan tokko na yaadadhaa yeroo tokko laphee koo keessa waa'ee gujii dhufe akkan waan baay'een jaalladha bar akkan itti jaalladhu sitti danda'u booddee nama gujii laphee koo keessa gaafa kan dhufnaan beetaayii jedheen kaanaadaatti dawwale jaarsolii waldaa ijoolleen gujii gurbaa tokko naa gan he is about your age of ijoollee akkuma keessanii booddee inni immoo he was an evangelist jedhamiti abbaa wangeelaa kaasee maqaan isaa Siibilii jedhama Halo jenna abito eenyuunaan jedhe abito kabira khasirbu moo jedhe shaataataataata jedhee gannatti dhiisra wanna lapheen koo akkas wajjiniin ta'e siin jedha inna I love them and I kana caraa kana argadhee akkan jaalladhu himuun danda'a waan hojjechuu danda'u islimichi karaa waaqayyootti waaqayyo akka isaan eebbisu karaa gaariirra akka waaqayyo geggeessu kana intinii koo keessaati kan oona jedhu dargaggoota akka keessanii encouraging godha wanti isin keessa jiru bahee biyya lafaatiif eebbatu nama gugurdaan waaqayyo isin keessa hakaasu intini akkasiin qaba hinaafa akkasiin amma wanti isin dhibuu isarratti dabalee biyya kana ijoolleen asitti dhalataniif maqaan waaqayyo eebbifamu waaqayyo karaa tokko naa banee ani wangeela afaan sadii nan lallaba afaan Oromooti Amaariffaa afaan Ingiliziitiin lallaba ijoollee warra biyya kanatti dhalatu ijoollee teenagerii isteetii tokko keessa ijoollee naannoo keenya waaqayyo karaa naa bane afaan Ingiliziitiin hin barsiisa ji'a 3 ta'eeram walitti aansaan barsiisa lammata dhalachuu maal akka ta'e achirratti waan akka chaalenjii biyya kanaatti sagalee waaqayyo irraa hawwiin koomaanni namoota kana keessaa waaqayyo namoota gugurdaa hakaasu akka mucaakoo akka hawwiitan ilaala God is my witness namoota gugurdaa kaasee eebbaaf ta'anii biyya kanatti waaqayyo eebbaaf godhu jedhee waan yaadu maaliif isaanii yoon jara sana yaadu Yoosefaan yaada Daani'eelin yaada Museefaan yaada biyya ormaatti kan isaan liidarii ta'anii waaqayyo eebbisee saba isaaniitiif eebba godhe namoota akkasii akka kaannan kadhadhaa amma torbanni ga'ee ijoollechi argutti akkuma nama hawwii mucaakoo seedhumaa akka nama sana eegutti yaadee ilaala akka gaariitti barsiisaa jira laphee korraan barsiisaa ba'aan qaba ba'aa sanarraa waan barsiisuuf ijoolletti laphee bananii kan isaanan waaqayyo namoota gugurdaa achi keessaa hakaasu yeroo kadhataa jiran amanammoo akka kanatti waaqayyo karaa naa banee warra yaangee wajjin sol argeen jira isteetii isaa kana jedhu ayyamaa waan arganneef isteetii biraa waldaa tokko baay'ee gammadee ammana kan hin jenne kan inni intini jedhaa jiru kanaaf maaliif kana dumaa jedhee bakkan jiru jiraadhe ani amma gooftaan qaba Yesuusiin Yesuus kun qoricha waan hundumaati beektaa dinagdeef qoricha Yesuus siyaasaaf qoricha waan namatti dalgagaleef qoricha
waan kan hin jenneef hundumaaf qorichi dhalateera jedhe Luqaas irraa. Luqaas 2:11 irraa qorichi magaalaa Daawit irraa qoricha Yesuus. Qoricha kanan baadhee jira saba kootiif. Akkan ittiin biraan ga'u kunoo karaan tokko naa banameera waan biraan qabu Waaqayyo ija anaaf bane saba kootiifis bane gooftaa kana haa argatan. Yesuus jireenya isaanii dhuunfatee Waaqayyo eebba kana isaanitti agarsiisu kana dhonaan ko especially ijoolleen baay'ee nama yaangiidha. Ijoollee kana keessas Waaqayyo waan kana akka isaanitti ibsu ba'aa akkasiin qaba. Kana maaliif kan hundumaa kaasee yoon sirba dhaabeyyuu amma iddoo adda addaa jiran namoota TV waan adda addaa biyya lafaarra waan hin jirree fi namooti nan argani garuu lafa hin jirutti jaalalli koo hin geeddaramne sirban dhiise malee saba koo hin dhiibne. I love you guys. Kanaaf carraa kana amma argadhee isin wajjiniin kanaaf hin canuuf jedhee wannaa koo gadhiisaa jira. Kanaaf Waaqayyo isin eebbisu. Waaqayyo daangaa keessa na bal'isu. Waaqayyo hamaarraa isin eegu. Namoota gugurdaa isin keessaa kaasu. Not only biyya tumtoon internationally. Namoota waan baay'ee impact godhan Waaqayyo isin haa godhu. Waaqayyo favoriin Waaqayyo isin irratti ta'u. Kana laphee korraan jedhaa karaan danda'e hundumaatiin Waaqayyo akka na gargaaretti waan kana dubbachuuf egaa amma hin jalqabne malee hin xumurre gara fuulduraatti yeroon carraa argadhu waan kana nan dubbadha amma lapheen makuu. Eebbifamaa Waaqayyo isin haa eebbisu. Egaa haala ulfaataa kana keessa rakkina baay'ees wanta baay'ee dabarsanii kanan cittee sitti hafeefanatu beeka jedhani paasterii jedhama. Mee seenaa sanas xiqqoo seenuu kaastanii ergasii faarfannaa kanas yoo walii wajjin faarfanneef. Egaa waan cittee sitti hafeeffannaansaa egaa abbaatu beeka waa'ee gooftaa argitee namooti waan baay'ee si jedhu yeroo tokko si dubbadheen ture walgahii Oromoo Evangelical Church biyya Ameerikaa walitti qabaman irratti yeroo sana waan dubbadheen ture maanni DC Washington DC kan inni nama baay'eetu ture baay'ee achirratti tajaajilee ture maanni argitee waa'ee gooftaa namni si hin beeku nama waa'ee gooftaa nu akkas dubbadhu namni tokko waan gowwomtetti fakkaata namni tokko maal kun hin maraate kan siin jedhu jira namni akkas naan jedhe maal ta'a normaaliidha naan jedhan lafa nan hojjettu dhufee namni bakka natti aare jira hin amanne kana gowwumatti fakkaatu gowwuma miti gooftaa jechuun argite waan inni sii ta'e waan inni sii godhe ifa sii ife situ beeka malee namni sii beekuu hin danda'u waa'ee Yesuus akka itti namatti himtu hin danda'u jedhu ani beektaa amma afaan sadii nan tajaajilan siin jedhe utuu afaan 10 dabalee dubbadhee hin quufu waa'ee Yesuus maaliif nami gara gooftaa Yesuus Kiristoos hin dhufne dukkana keessa jira jedhe hin galleef isaanittis hin faradu nami ifa keessa hin jiraanne beekuu hin danda'u Waaqayyo ija isaanii habanu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin kanaaf jedhee kanaaf waan inni naa godhe anatu beeka waan citee sitti hafeef anatu beeka jedha duri yeroo darius dubbadhee beeka abbaa beeka dabdabbee isaa jiru duri yeroo ijoollee ture haati koo waan baay'ee beekti mammaaksa akkasii kanaaf waan inni naa ta'e anatu beeka dhugaa dubbachuudha kanaaf akkasitti kan inni wanna jedhee isa dhagaa kanadha Waaqayyo guddaa sin eebbisu baay'ee sin jaallanna dhugaa paaster Waaqayyo sin eebbisu carraa bareedaadha carraa gaarii arganne nusi egaa hojii gaarii hojjennaa faarfannaadhaan wajjiniin waaqeffannee itti deebinu.
Atitesi tabe anatubeka Bidena jirenya Natina kusite Bishan jirenya ti Atne buna bafte Inda gadnuani Isatina kote Esan sitadaga Amna babajifte Arras galato skeleton, harra skeleton. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaadhu gatii jilba kee.